Gara sa'aatii afuriitti jaarsi waldaa tokko dhufee balbalan koo akka'e. Achumaan itti bane. Kaan deemnaa jedhe. Eessa deemnaa jedheen. Amantooti yaa'anii isin eegaa jiruuti dhaxxanii tajaajiltuu kaa jedhe. Ani koo eda irbaata hin nyaanne kaleessas akkasumatti hin deemaa dhufe waa takka hin nyaanne. Ganama kanas immoo ciree hin nyaanne waan nyaatan akkamitti hin deemaa jedheen. Shaanxaa isin kaleessa baattan maa inni jedhe. Uffata kaan jedheen. Hamma ammaatti tajaajilaan iddoo kana dhufe waan nyaatu ofii isaatii qabatee dhufa. Faranjoonni ofii isaaniitti qabatanii dhufu. Indee shaanxaa amma kana ga'u keessa akkamitti waan nyaatamu baattee hin deemtu jedhe. Ayi kun uffata ani uffatuma duwwaan qabadhee dhufe malee nyaata qabadhee hin dhufne takkaas baadhee deemee hin beeku jedhanii. Amma maal sii wayya jedhe. Nyaata naa kennaa hin jedheen hin jiru nyaatee jedhe. Namni qopheesse hin jiru jedhe. Isa jarri deebi'anis aaraniiru beektaa. Naaya nagaa nyaata malee tajaajiluu hin danda'u. Coggaaraan na dhukkuba socho'uu hin danda'u. Ani coggaaraan koo amma ammaa nyaachuu barbaadan jedheen. Ndaama amma ammaa nyaadhu waan ta'e coggaaraan kun na dhukkuba galaggaluu hin danda'u. Ani nyaata naa qopheessan jedheen. Yoo si qopheessine nyaattaa jedhe. Argadhee moo dhabee nan nyaadhaan jedheen. Goboziidha namichi jaarsi waldaa sun amma dhaqanii reettii qalaniiti gammoojjii dhabii suni reettii qalanii bakka ati dhaqi tajaajili nuyi qopheessinee siif hinnaadhaan. Isheen dhaqeen. Aan junuunfadhee sabaa amantoota ija akka isaan walirra buufatan taasisee junuunfachiiseen faarfachiisaa jira. Hafuura keessa gallee faarfachaa jirra. Isaan ariifatanii hojjetanii kuuraa lamatti baatee fide. Kuuraa lamatti baatee fideeti tokko pulpiitii irra naa kaa'e. Pulpiitii beekta isa wangeela irratti lallaban. Nyaachaa tajaajiliidha moo? Tokko pulpiitii irra kaa'e tokko immoo jala kaa'e. Guutee jira lamaan isaa hin urgaa'a. An junuunfadheen jira fooliin waxiidhaan na rabbasha beektaa. Beelli beela. Dugda koo ganna rukuta jaarsi waldaa. Gaafan akkas galagalu isinii dhufeera naan isin naan jedha isinii dhufeera jedhe nama guddaa wayiiti. Maaloodhaan jedheen kun isa amma nyaattanii jedhe isa pulpiitii irraa. Kan ammoo tokko immoo jalan kaa'ee naan jedhe. Lamma fayyadamu. Maalan godha immoo lamaan jedheen coome. Kuuraa lamatti immoo maaliif fiddanii jedheen gaafadhe. Indee nyaatan irraa fagaachuu hin qabu coggaarama dhukkuban jennee isin.